Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walumattiin achi dhaggeeffachuu jira beek. Jarri kun irratti guyyaa 3 arma jiranii. Obboleeyyan kiyya duraa kan biyya. Foddaa illee tunuu miidiyaa hawaasaatiin nu daawwachaa jirtan gaa maqaan isaa hoddu an beekullee baadhu. Galatooma, ulfaadhaa. Warri edaas algaddaas edaas ilaa arrallee hirmaachuu jirti. Haula gaarii. Tafaa'ulu rasuula jedhanii. Akkanaa bar. Alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Gartee ga'anii cinaa tokko qabee namni cinaa tokko na wajjin qabuus Rabbi haa fidu. Allahumma. Qophaa obboleeyyan kiyya wajjumaan kilaasii tana hirannee kilaasii 20 isaan akkana rakkatanii halkan 3 harma ta'aniif tana takka takka lama lama sadi sadiitti furanneeti jara kan armaa galchinaan qaba. Allahu akbar. Gamasumaanuu yeroonis qaaliidha. Ani akka mataa kiyyaatitti xiqqaattullee kilaasii 3 kuma Allahu maallaqatti, Allahu akbar, maallaqatti 510,000. Allahu akbar. Gammachuun na fide har'ayi. Allahu akbar. Har'a gammachuun na fide. Gammachuun obboleeyyan keenya kana har'a mana isaaniitii fi gartee bakka fooqii isaaniitii moo ni ijaaru jiran. Mana Rabbii ijaaran dabri madarasaa jechuun mana diin itti ijaaramee boru warri biyya tana dhaalu, warri biyya tana bulchu, warri biyya tana qeebalu keessaa bahu jechu. Ilmaan keenya. Takkaa liif dhufeetillee haasa'ee hin beeku arraan naa dura gaafaan hammana kanneef tan armaa oliitillee gaafaan kanne takkaa haasa'ee hin beeku. Arra immoo obboleeyyan kiyya kan arma tattaa'u kana dhiiroo isaanis Ramadaana kanaan waa dhimma isaaniitiif hin ta'anii rakkinuma ummata Islaamaa kanaaf ta'an jechuudhiifin ka'ee dhufe. Ammallee yoo Rabbi je insha Allah fuuldurallee tanarrattiin xumuraan qabu. Taniin kanni tun tan Ramadaanaatii qabadha 500,000 kurni kun. Allahu Akbar! Kilaasiin sadeen kuni yoo dhumu baatte sadeen akkasiitti hidaachuun mala insha Allah. Akkasii karanmaaniin karaa ustaazan keenyaa isin deebisa. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, galanni keeti. Amiin. Yaa Rabbi, galanni keeti. Amiin. Yaa Rabbi, galanni keeti. Amiin. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Har'a gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Haji Muktaar ani finishingii tokkoon itti kenna jee anaan iyyaa qabu inni sadiin dachaa nuu godhe. Dachaa godhee umrii keetillee keessa Rabbi barakaa siif haa kaa'u. Amiin. Allahumma amiin. Amiin. Waan na yaadachiifte, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko minbaratti ol ba'anii da'awaa jalqaban. Sahaabota isaanii keessa tujjaaraa jira, hiyyeessaa jira. Yeroo kana maallaqa gaafatan. Diinaara, dirhama, namni humna qabdu humna keetiin, namni maallaqa qabdu maallaqa keetiin, namni beekumsa qabdu beekumsa keetiin, ka farda qabdu farda keetiin, ka gaala qabdu gaala keetiin, ka dargaggeessa qabdu ilmaan keetiin, har'a jeeyshal usraan geggeessuu deema jedhanii labsii tokko labsan. Yeroo kana minbara darajaa sadaffaa irra dhaabbatanii labsii kana gaafa jalqaban, nama guyyaa gaafa sanaa ka qabeenya hin qabne waan kennu dhabee firaasha takkittii irra ciisu, firaasha takkittii irra rafu fidee Rasuulatti kennee jira alayhi salaatu wassalaam. Du'aa'ii Rasuulaa qaqqabachuun qaba, anilleen hirmaachuun qaba jedhee takka ja'a. Usmaan ibnu Affaan sahaabaan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam khaliifaan sadaffaa harka ol baaseet yaa ergamaa Rabbii jeen alayhi salaatu wassalaam. Alayya mi'atu ba'iirin ma'a ahlaasihaa wa attaabihaa jeen. Gaala 100 kattiin waraana keessan geggeessitan meeshaa isii guuteetti guutee komboleettii godheen isinii kenna, akkam jettu jeen Rasuulaan alayhi salaatu. Sallallahu alayhi Yeroo kana wasallam. ergamaan Rabbii gammadanii du'aayii kadhataniif. Du'aayii dura kadhataniif keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam barakaa kadhataniif. Du'aayii duraa keessatti barakaa kadhataniif. Usmaan namuu iyyeessi kennatee fixe, namni waa kennu ammas yeroo dhabamu ifumaa if tawadaaddare duuba. Xiqqoo dhaabbateet harka ol baaseet 100n dabala je'een ammas gaala 100. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii kadhataniifi duraan darajaa sadaffaa irra jiru minbara darajaa lammaffaatti gad siqanii gadi siqaniit amma darajaa tokkoffaa irra dhaabbataniit da'waa isaaniif du'aa'ii isaanii itti fufan. Namni biraa waan qabu kennatee fixatee namni waa qabu hin jiru. Usmaan ammas harka ol baaseet, Yaa Ergamaa Rabbii, anati isinii ida'a ammas 100 jeen. Teessoo tokko keessatti yeroo 3 gaala 100 tokko kenneef. Allahu Akbar. San booda Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, Maa darra Usmaana maa fa'alahu ba'da al-yawmi, Allahumma ighfir li Usmaana maa kaana wa maa sayakuunu wa maa lam yakun law kaana kaa'inu. Allahu Akbar. Usmaaniin yaa Rabbi araaramiif ja'an. Waan inni dur dalage, waan inni amma dalage, waan inni ganaa dalagullee, waan inni silaa hun dalagu utuu ka dalagu taateellee hamtuu ja'an jechuudha. Ummata keenya Usmaan akkasitti eega kennee ka'e ammas qalbii isaatti waa dhabisa jette. Ergamaan Rabbii amma qaanfataniit kanaa achitti namni waa kennulleen hin jiru, Usmaaniin hin rakkisu jedhanii dhiisanii galan gara mana isaanii, gara mana Aa'ishaa deeman. Yeroo isaan mana Aa'ishaa dhaqanii mana gahan, Usmaani dafee mana gaheeti Ergamaan Rabbii bar kenna hin fixne, kenna silaa numa barbaadanii, Walleenu nama gaafatan dhabanii dhiisanii kutanii diinaara 1000 erguufiin qaba jeeti maallaqa yeroo sanii diinaara 1000 jechuun warqii giraama afuriif wayi isinii galaa jiraa takkittii isii jechuu warqii giraama 4000 fi kuma wayi 4000f wayi manatti ergeefi jechuu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni wayii dhufee ulaa isaanii qosoqqosnaan ulaattii banan. Gaafa ulaattii banan surrisa yookaan wanni diinaarri sanduuqa diinaarri ittiin baatamu sana namichi fideet itti kenne. Eenyu si kenne jennaan Usmaan. San booda Rasuulli diinaara sana akkana ol hammaaranii akkana goggodhaati imimmaan isaanii dhaphi dhaphi je'aa du'aayii kadhatan. Yaa Usmaano je'an. Maa darra Usmaana jedhan. Yaa Rabbi Usmaaniin kana booda waan takkaan na jalaa hin rakkisin jedhanii. Maa fa'alahu ba'dal yawmi amma booda yakka fedhe maasiyaa fedhe illee yoo dalage yaa Rabbi irratti naan qabamin jedhanii Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Alaa kulli haal diin al-Islaam lukkuurra hanga lubbuutti namni aarsaa kafalee Usmaan ibnu Affaan akka kanatti Rasuula Rabbiitii fi moomintoota hunda shafa'e abba. Har'a abbaan qabeenyaa Qabee abbaa qabeenyaa guddaa mitii beeki. Biliyeenara Haji Muktaariin caalu hedduu qabdi Oromoon. Ni qabdi moo hin qabdu? Biliyeenara hedduu qabdi. Ammoo biliyeenara madrasaa jaaru nama xiqqoo qabdi laal. Walii galle amma? Maallaqni keenya kara madrasaa kara masjiidaa baruu qaba abbaa. Ee janaazaan kee booda masjiida dhufaa beeki. Ee akkanuma akkanaa miti. Utuu janaazaan kee masjiida hin dhufin maallaqni kee masjiida haa dhufu duuba. Allahu Akbar. Obboleessi keenya Aadam Kaanaadaa irraa doolaara 100. Allahu Akbar. Saniif obbolowwan kiyya ani gammade gammaduu keessaa waanin jedhun dhabee harka keessan ol fuudha bakka jirtanutti. Bismillah alhamdulillah salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haji Muktaar nu shafaate. Guyyaa ilmi namaa shafa'atti haajoomu. Aadamiin bira dhaqee shafa'aa nuu dhaabbadhu guyyaa qiyaamaa je'ee, Aadam an hin danda'u je'ee, Nuuhit, Nuuhi Ibraahimitti, Ibraahim akka kana Muusaatti, Muusaan nabiyyoonni hundinuu Iisaatti, Iisaan nabi Muhammadiin bira dhaqaa jennaan nabi Muhammad nama cufaafuu shafa'aa guyyaa dhaabbatan san nama shafa'atal kubraas sugraas hunduma isaatu Guyyaa san argatu Rabbi si haa taasisu duuba. Aamiin. Nu shafa'ee bara akkanuma akkanaa miti. Aamiin. Abbaa utuu namni akka kanatti kilaasii sadi sadii miti takka takka fudhaatu jira ta'e nama 20 dhabnee bar nuti. Onlaayinii jirraaf malee silaa waa hedduu haasofnaa bar. Dhiira 20 dhabuuf ani dhiirti diidamni utuu jiraatte qaata cufne amma dhiira 20 keessa meeqa arganna? Oloora tokkon fedha jechuudha nama 20 argannaan. Ee bara akkasi. Dhaggeeffadha, akkasii bar waan silaa jela kanaa finishingii isaa finne utuu nama 20 arganne, 20rra amma meeqatu argame? Sadii argame. Sadii. Moon argamne akkanama akkanaa miti. Fuudhi harka kee ol. Muktaar, Rabbi si haa eegu. Amiin. Haji Muktaar, Rabbi si haa eegu. Amiin. Ammallee tikasaa jala Rabbi si haa kaayatu. Amiin. Ni jaallataniimi? Eh. Maasha Allah jedhame yeroo takka. Maasha Allah. Dabala ammas. Maasha Allah. Ammas itti daa. Maasha Allah. Laal qabeenya.